Uummanni Oromoo lafa isaarraa buqqa'uu sababa koriidariitiin haa dhaabatu. Uummanni keenya lafa isaarratti qotatee haa jiraatu. Uummanni keenya nageenyi isaa haa kabajamu. Uummanni keenya lubbuun jiraachuu soqaa mirgi lubbuun jiraachuu isaa haa kabajamu. Dargaggeessi keenya lubbuun jiraachuu soqaa mirgi jiraachuu isaa haa kabajamu. Dargaggeessi keenya mirgi jiraachuu isaa haa kabajamu. haa kabajamu. Waraanni uummata keenyarraa haa dhaabatu. Waraanni uummata keenyarraa haa dhaabatu. Waraanni uummata keenyarraa haa dhaabatu. Uummanni keenya walabummaa argatu. Walabummaa argatu. Bilisummaa argatu. Bilisummaa argatu. Free Oromo. Free Oromo people. Free Oromo people. We need equality. We need equality. Equity. Justice. Freedom. We need equity. Equality. Justice. Freedom. Stop. Stop Killing Oromo civilians. Stop killing Oromo civilians. Stop killing Oromo people. Uummanni keenya nageenyaan akka jiraatu nageenyi isaa eegamuu qaba. Uummanni keenya maqaa hin taane irratti maxxansanii ajjeefamuun haafu. Uummanni keenya kan jiraatu lafa isaarra buqqa'uun haa dhaabbatu. Stop evicting Oromo farmers from their land. Stop evicting Oromo farmers from their land. Abiyyiin Oromoo bakka hin bu'u. Uummanni Oromoo Abiyyiin dura jira. Abiyyii boodas jiraata. Uummanni Oromoo Abiyyii dura jira. Abiyyii boodas jiraata. Ajjeechaan isaa ajjeecha uummata isaa irratti waan ta'eef irraa dhaabbatuu qaba. Inni Oromoo bakka hin bu'u. It is not Oromoon act. It is his dictatorship act. Please stop killing Oromo people. Respect for human rights, democracy, liberty, equity and equality. Uummanni keenya biyya isaa irratti nama kamiinuu walqixa jiraatuu qaba. Maqaa isaatiin itti fayyadamanii uummata biraa miidhuun sirrii miti. Uummata kanas bakka hin bu'u. Uummanni keenya akkuma uummata kamii biyya saniititti cunqurfamee jira. Ammas mootummaa maqaa Oromoo dhaatuun cunqurfamaa jira. Kun irraa hafuu qaba. Bilisummaan Oromoof. Bilisummaan Oromiyaaf. Nuti nama kamuun deeggarru. Bilisummaa Oromoo qofa deeggarra. Bilisummaa Oromoo qofa deeggarra. Uummanni keenya jiraachuu deeggarra. Mirga walqixxummaa jira. Uummanni keenya walqixa. Nagaan jiraachuu qaba. Lafa isaarra nagaan jiraachuu qaba. Biyya isaarra nagaan jiraachuu qaba. Buqqifamuu qabu. Ajjeefamuu qabu. Uummanni keenya walabummaa isaa gonfachuu qaba. Qabsoo harkaa butamte kana deeffachuu qaba. Freedom for Oromo. Equality for Oromo. Equity for Oromo. Justice for Oromo. Abiy is dictator. He is individual dictator. Abiy dictator. Mootummaa Oromoo osoo hin ta'in mootummaa dhuunfaa isaati. Irraa dhaabbatuu qaba. Mootummaan Oromootii miti. Inni Oromoo ta'us. Mootummaa Oromooti miti. Inni Oromoo ta'uun. Mootummaa Oromiyaa isaan godhu. Inni Oromoo ta'uun. Mootummaa Oromiyaa isaan godhu. Freedom for our people. Freedom for Ethiopian people. Uummanni Itoophiyaa kaabaa kibba baadiyyaa.
nagaan jiraachuu qabu. Uummanni Nageenyi isaanii eegamuu qaba. nageenyi isaanii eegamuu qaba. Gahee mootummaa Riizoortii ijaaruu osoo hin ta'in riizoortii ijaaruu osoo hin ta'in nageenya uummataa eeguudha. nageenya uummataa eeguudha. Nageenyi uummataa eegamuu qaba. Nageenyi uummataa eegamuu qaba. Uummanni hunduu Uummanni hunduu walqixaan mirgi jireenyaa isaa mirgi jireenya isaa namummaa isaa mirgi namummaa isaa eegamuu qaba. eegamuu qaba. Mirgi walabummaa isaa eegamuu qaba. Mirgi warabummaa isaa eegamuu qaba. Freedom for all Ethiopian peoples. Freedom for all oppressed people. Freedom for all people. Justice for all people. Namoonni seeraan ala du'an Namoonni seeraan ala du'an qoratamee ajjeechaan isaanii ajjechaan isaanii adda bahuu qaba. adda bahuu qaba. Ajjeechaan isaanii Ajjechaan isaanii seeraan qoratamuu qaba. Bakka hundatti stop extrajudicial killing. Stop extrajudicial killing. Walabummaan Oromoof. Gizee jettan qofa gizee achii jedhamu